Assalaamu alaikum yaa ummata Xaahaa. Rabbiin keenya gaaf tokko muraadaan nu gaha. Garaadhaan kadhannaan inni nuuf dhagaha. Inni nu haa taasisu samii wa. Silas wanti itti taasifne maaltu ta'a? Yaa ummata Islaam kottaa waan dhagaa. Waan Rabbiin goonaa laaffise irraa naasaa. Ofirraa dubbachuun sila seessaata. Polummaa naasaa. Mee asirraan gaa xinnoo naa dhagahii alaa nabiyyi khayru khalqillaahi. صلوات الله وسلام الله على نبي خير خلق الله. Ahii dhiigatti islaama har'a dhangalaatu. Yaa Umar eessumaan si fuudha toonkaatu. Yaa Khaalid eessumaan si fuudha toonkaatu. Tokkoon akka kumaalee ija guutu. Otuu akka fedhiisii tokkoon keelleen duutu. Jajjajjeen kun wallaalumaallee haa taatu. Isinitti lallabaa silaa dhufuun taatu. Otuu agartanii akka addunyaan taatu. Akka dhiigni ilmaan keessanii dhangalaatu. Ijaan arguu miti waan gurratti ulfaatu. Haadha ilmaan daa'imaa baadhattee rooraatu. Yahudaa rasaasaan fitte dura raaftu. Itti walii galtee kuffaarra addunyaa guutuun ayyaa humna dhabu waan siin nama gootu. Yaa biyya islaamaa kan garaa jabaatu ni rafe moon du'ee waaman hin owwaatu. Akka fiilmii ilaala ummata waywaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Namni shanan seentan kun hundi keessanuu share godha. Keessattuu warri addiin isiniif deebifamee jiru share godhaa. Oromoo Iluu Dambalii share naaf godhi. Maaliif kaleessa galatoomi peejii irratti share naaf goote otuun sin gaafatin jechuudha galatoomi. Amma immoo asirratti hundi keessanuu share godhaatii nama naa fidaa. Feesbuukiin kiyyanne guddaan waan adabamee jiruuf nama hin qabu jechuudha ammaaf kun. Saabit Rashaad hundi keessan warri amma addiin isiniif deebi'e share godhaa. Ijoollee hiriyoota keessan fidaa. Ummanni habaru feesbuukiin kun akka ka Doktor Abdusee ta'e jechuudha. Dirqama share gochuu qabdu namuma 50n illee yoo geessan sana keessaa kan Doktor Abdusee jaallatu baay'een dhufee share gochuu danda'a jechuudha. Share godhaatii asiin sagalee Oromoo ta'uudhaafis isiniifis waa hundaanuyyuu yoo isin share gootan namni dhagahee dhufnaan waliif sagalee taana. Mee share godhaa. Galatoomaa warri share gootan galatoomaa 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 abeet ijoollee Oromoo kana. Baay'ee isin bar arjaadha bar. Isin arjaa gaarii gara laafaa namaa. Isin arjaa gaarii gara laafaa namaa. Rabbina nama jaha qofi share godhe maal isaa? Maaloo hamilee namaa eegaa nama fidaa an namni yoo seene malee na dhukkuba ijoollee kiyya share godhi. Aboo share godhi. Wallaahi hunda si warra aaddii nama deebi'eef hunda of jalaan baasa. Dura aaddii deebise. Sii deebisee bar dambalii kiyya kaleessa sii deebise asirratti. Haliimaa Muhammad waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Anis sanyii mootii share hin godhina. Taayigin taayigin anchi liji tayi. Faxaarii iqri balish dhiisa kanan jedhin Abduseen si jaallata. Dhiisi ummata na jalaan jallisini jallata. Share godhi jedhi malee maalati? Maaliif akka jetta laati? Maqaa sanyii mootii bareeda kana baadhatte obboleessa kiyya bareedaa kiyya. Yoo shamarran taate immoo rabbi si haa qajeelchu. Yookiin jaartii koo taataan beekamu bar dhumar. Har'a Abdusee jibbitus bor jaartii koo ta'uun keen oolu. Dhugaan siin jedha. Hin jallatin obboleettii kiyya. Maanni soo nama meeqa jira mee koomintii jalatti barreessaa nama argaa hin jiru. Ani shabbaqaan gogee hafe nama meeqa jira. Nama meeqa akka jiru natti maa share godhaa. Intalli abichuu ammaa yookiin akka carraa booda jaartii kan koo ta'uun ooltu. Mataa kanan ofirraa buqqisa yoo isin share hin goone. Eshi Aliimaa Muhammadii ani sanyii mootii share hin godhina. Nama meeqa jira koomintii barreessa. Wuy feesbuukiin kun mataan nagaa dhaaree jiru akkam namni hin seenu. Namni seenuu? Moo isintu share godhaan jira? Mee namni share gootan godheera jedhaa nama fidaa. Ay Abdusee kiyya. Simboonee Wallaggaa laaf galatoomi bareedduu koo. Hin goota nan beeka warra share godhu. Warri Doktor Abdusee jaallattan hundi keessanuu share gochuun keessan dirqama waan ta'eef godhaa. Warri immoo na jibbitan akka carraa booda jaartii koo ta'uun keessan hin oolu bar. Jaartii koo taata yoo shamarran taate akka carraa warri amma na jibbitan. Nama jaha laa ilaa du'a wayya wallaahi. Qeerroo jirtu jirra jirra share godhaa share godha wayyoo wayyoo wayyoo. ኮንካ ዌልካም አብዱሴ ፍቅር ኦ ኦ አብዱሴ ፍቅር ከባድ ሰው ሼር godhaa ka warri amma seenaattan hundi keessanu maal isaa moo ummata kana rukutamaa ummata rukutamaa kanaayyuu nama 10 guuteera asii namuma 5 irratti gogee akkana ta'a ምን አይነት ቡቲ ነው mee kan ijoollee seensise event ilaalame yoo hojjeteef event ergadhaame ijoollee ፍቅርዬ ወዬ ወዬ የኔ ዓለም ወዬ ወዬ እኔ ናፍቄሃለሁ አንገናኝም ወይ nama 10 guuteera taanaan maasha Allah asii garuu nama 5 qofa natti mul'isa muhammelee na tuquudhaaf jechuudha rabbi isaa balleessu malee. Event argadhaati namni isin jala jiru haseenu shamarranis dhiirrinis eenyuun lakkoofsa tokko barreessaa warri seenuu barbaaddan. Anjiyee baga dhufte qeerroo jirtu Oromoo iluu shamarran moo dhiira laata Oromoo iluu kun yaa gooftaa kiyya. Oo fajuuree share godhi jabaadhuutii baga dhufte bareedduu koo share godhi. ሰላም ነው ዶክተር አብድዬ አሊ welcome hundi keessanuu maal isaa ummanni kun doktora isaanii hin dagatan immoo feesbuukiin jalaa hoggoramee jennaan share godhaa jennaan hin gootanu uui jedhee kurrifannaan hin dhageessanu yoon du'e amma ahi yaa Abdusee yaa Abdusee dhiisi gir dhiisi gin Abdusee kiyya dhiisi Abdusee ta'u gin ta'u Abdusee maal ta'eefiidha kan rakkoonsa akkana ta'e kun qoyme rakkoon inni event ijoolleedhaaf hin seensifneef kun ምንድን ነው? ኧረ ምንድን ነው? እሺ guest እንዴት ነው እንደዚህ መሆን የቻለው? ጉድ እኮ ነው ወላሂ። በጣም የሚገርምና የሚያሳዝን ነገር ነው። እንዴት እስካሁን event መቀበል እምቢ ይላል እኮ ነው ችግሩ። ምን ማለት ነው ዶክተር? event አይቀበልም። እሺ guest ምን ነው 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 ታው ግን guest ስራ እስቲ ይሄስ ይሄም ኦ ይሄም እምቢ ይላል። ላ ሰላም ያ ሰላም ያ ሰላም። ይሄ እስቲ ይሄ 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 እሺ ለምንድን ነው እንደዚህ መሆን የቻለው ዶክተር ብለን ስንጠይቅ መፍቱ እሺ public live video ምን ወላሂ ነዲደ ወረበል ካባ hunda keessaniif erguun barbaade guistiin isaa cufaadha naan jedha maaliin beeka garuu asii banaa jira nama meeqa gaheera meenatti ma asii didee jira mokkoramaan kun sinsa hundaallee ni garuu nama 5 qofittii tasirra ta'a yaa rabbii kiyya na fudhu kafa እንዴት ዶክተር አብዱሴ እስካሁን 5 ሰው 5 ሰው ብቻ ይመል ነፉዱ ጀባዱቲ ውሰደኛ ውሰደኛ እምቢ ካልክ እኔ ጠፋለሁ። ውሰደኝ ቶሎ ውሰደኝ ቶሎ ውሰደኝ ቶሎ ውሰደኝ። ወይኔ ፌስቡክ ተቃጥሎ እስካሁን 5 ሰው ነው የሚያየኝ። nama 5 qofittii nama ana sanyii marroo ana sanyii goota ana sanyii naana nanananii naani nama 5 qofittii ጉድ ነው በእውነት ጉድ ነው። ይሄ ፌስቡክ አዲስ ነው ግን ፌስቡክ nama 10 iyyuu addii of jalaa hin qabnedha garuu hingaa namumti 5 naawii kiyya kabajamaa kibarillinyi ወንድሜ mee namuma fidi amileen na tuqamee jira nama 5 qofan na daawwachuu jira doktora kana feesbuukii haaraadhaan. ወይ አብዱሴ ተዋረድኩ። ወይ አብዱሴ kiyya ummanni Oromoodhaa lafarraa dhume moo ana sanyii marroo ana sanyii goota ana sanyii leenca nanananii kanananii nama 5 qofittiin argaara ana asirratti Abdusee ወይ Abdusee kiyya nama lamatti gabbu'eera gooftaa kiyya nama 2 qofan argaara. Bakka mammootee no yoon du'eef wasiyyaa waan hin qabun dhaammadha shamarran baay'een isin jaalladha wasiyyaan koo yoon akka carraa nama 2 daawwatamuurra du'unaa wayya waan ta'eef ashhadu an laa ilaaha በእውነት መሞቴ ነው duufan nama 2 ammoo feesbuukii haaraa bane an nama 2 ammoo feesbuukii haaraa bane an utuu namni tokko addii hin deebisin nama 1600 nama 2000 wayin ilaalamaan tureen. Har'a uummanni Oromoo biyyatti galee dhume ta'e dhugaadha ijoollee Suudiitu mana hidhaatti na jalaa guuramte maaliin isinii godha gaa. Kan feesbuukii keenya share gochuudhaan yoo nuti share godhaa jedhame godhu har'a mana hidhaatti nu jalaa guuramte. Ayyaa ijoollee Suudii efeen keessan nutti mul'ate kunoo. Ay ijoollee Suudii kiyya rabbiin isin baasu wallaahi. Ay ijoollee Suudii kiyya miskiina wallaahi mana hidhaatti nu jalaa guuramani kunoo. Rabbiin isin baasu nuumaaf jedheellee isinumaaf jedheellee. Nama lama qofittiin natti mul'ataa jira wayyoo Abdusee kiyya. Nama lama moo way Abdusee wasiyyaa kan koo naa dhaammadhaa. Wasiyyaan kan koo maali? Tiiktookii kiyyarra nama kuma meeqa jira? Wasiyyaan kan koo shamarran feesbuukii koo jala jiran isa guddaa follow 70,000 wayii jala jiran hundi keessan qooddadhaa dhiironni. Shamarran koo amaanaa ijoollee shamarran kootii isii biyya jirtuuf feesbuukii koo kennaa fi isa dhiiraatiif tiiktookii kennaa fi irratti naafa jala janu. Nama lama moo gurbaa koo isa biyya jiru isa dhiiraatiif tiiktookii koo kennaa fi isii durbaatiif feesbuukiif miiseenjera kennaa fi kaayyoo abbaan isaanii jalqabee ka'ee aariidhaan of ajjeese kana galmaa nagaanu dhugaan isiniin jedha. Intalli kiyya feesbuukii irratti jinjanaa janajjanuu qabdi miiseenjeraan. Wasiyyaa kooti biraan nagaa. Gaafa Abduseen hin jirre gurbaan koo tiiktookii irratti gabbahee jechuudha. Hayyoota Oromootiif sagalee haa ta'u inni dhiira. Isiin durbaa garuu kaayyoo abbaasii galmaan ga'uuf janajjanuu qabdi miiseenjera. Nama lama ammoo wayi Abdusee nama lamaan daawwatamuun kee baay'ee hamileessitu. Hin ba'u immoo hamma namni dhufutti abdiin kutu. አልወጣም ፋትዬ የፍቅር እናት አንቺ መጣሽ እንኳን መጣሽ የኔ ቆንጆ መንግስት እኮ ነሽ አንቺ። share አድርጊ እስቲ የኔ መንግስት የመንግስት የካይሮ መንግስት እኮ ነሽ አንቺ በእውነት ማለት ነው። Share godhaa addunyaa baxabbaxa Fatiyye share godhatis share godhi addunyaa naa baxabbaxi ka feesbuukiin irraa cufamnaan hamileen ofirraa baasee haadha qullaa ka'ee asirratti gangaladhe hin dhufanii miti. አሁን ይሄን ልብስ አውጥቼ ራቁቴን ብንከባለል ይመጣሉ። ላውጣ እንዴ? Nama nama ወይኔ nama jaha qofittiin natti mul'ataa jira. Nama jaha moo Abdusee duutee warabbal kaaf. Abdusee numa duute nama lamaan feesbuukii kanaan feesbuukii haaraa miti yoo akkam du'aa ta'e nama lamaan daawwatamuun kee du'uudha. መሞት ይሻላል በእውነት share naaf godha አደራ ሴራ አደራ ሴራ share naaf godha አደራ ሴራ በሕግ አምላክ አደራ አብይ warri Abiyyiin jaallattanu adaraa Abiyyi share naaf godha. Warri Jawaariin jaallattanu adaraa Jawaar. Warri Marroo jaallattanu በሕግ አምላክ adaraa Marroo share godha. Feesbuukii nama ja'a daawwatamuun du'uu kiyyala. Abdusee ta'u gin ta'u gin nama jaarraa ol siqi nama 10 illee gali hamilee Abdusee eegi nama 10 illee gali ta'u gin ta'u gin Abdusee. Wallaahi ልብስ way Abdusee shamarran koo isinin jaalladha bakka yoon du'e akka carraa jechuudha otuma isin jaalladhu hin du'aara waan ta'eef maqaa kan koon dagatinaa Abdusee koo jechuun dagatinaa yoon akka carraa otuun isin jaalladhu aarii kanaan du'e jechuudha. እኔ ብሞት እኔ ብሞት feesbuukii haaraa banee moo feesbuukii haaraa banee ani nama jahan daawwatamu jechuun ምን አይነት ውርደት ነው? ምን አይነት ንቀት ነው? ሰው እንዴት ነው? ወይኔ warri Marroo jaallattanu share godhaa warri Abiyyi jaallattan share godhaa warri Jawaar jaallattan share godhaa warri Doktor Abdusee jaallattan share godhaa. ወይኔ Foozii sanyii diiksisoo diiksis Foozii diiksis share godhi. Namni hundi keessan share gochuu qabda. Sa'id Jaallataa Jawaar Muhammad share godhi. Galatoomi kabajami kabajami. Firii Muhammad share godhi Jawaar irraa piroofaayilii qabda. Jawaar jaallatta waan ta'eef ajaja guuti. Ajaja guutaa nama share hin goone an ofin ajjeesa yookiin ka'eetaniin uffata kana ofitti baasee dhufa qoyyaame na aarsee jira. እስቲ እስቲ እስከዛ share አድርጉ። በእውነት ልሞት ነው። ልብስ ቀይሬ ልምጣ። Tarii uffata kanaaf iyyuu ዛሬን dideen ta'a babbareedeen dhufa immoo share godha. ቆይ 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 share gootu taanaan nama 14 galeera joo 14 ሰው ደርሰዋል። አብዱሴ ጎበዝ ነህ በእውነት boohuun bareechuu bareedanii yoon bareechee boohe immoo nama 14 irraa nama 60 galuu danda'a waan ta'eef best mucaa Jimmaa ta'u gin ta'u gin maqaa bareeda kana best mucaa Jimmaa jedha doktora kee gaafa arrabsitu ፈጣሪ ይቅር ይላል ጌታ ይቅር ይላል። Nama 16 galtanii jirtu. Qoyyaa nan dhufa. መጣሁ መጣሁ. Abduseetti deegoo na. Nama 14 galtanii jirtu. Isti amma immoo akkanatti uffata isinirraa jijjiirree dhufneerra, uffata qorraatiin turre. Ammoo amma nama 50 galchaa, jabaadhaati. Doktorri keessan uffata jijjiire sababa tarii uummanni kun yoo namni uffata bicaan taa'e namaaf share iin godhu natti hangaarii jalqabdeetti ijoolleen buutii ta'uu gin buutochi ta'u buutochi hangaarii ol hin ergina ta'uu gin. Nama meeqa daawwata? Nama 18 galtanii jirtu moo? Facebook shabaqaa kootiin akkana naan taphatu. 18 ሰው, 18 ሰው። ተው አብዱሼ፣ ተው ተው፣ ሙት። Cal jedhee du'i Abdushe. Yoo duute ዝም ብለህ ሙት በቃ። Cal jedhee duunaa wayya. Nama 18iin daawwatamu jechuun ከባድ እኮ ነው። እኔ የካይሮ ንጉስ ስንት ዓመት ቻይና ተምሬ ለዚህ ህዝብ መሞት አለብኝ ብዬ ወስኜ እስካሁን 18 ሰው። አብዱሼ kiyya ergadhaa mee event ii እስቲ event laaku, event laaku እስቲ ergadhaa mee. Shamarran koo, dhiiroቼ ወዳቸዋለሁ በእውነት። Share አድርጉልኝ። Warri na jibbitan share godhaa. ወይኔ አብዱሼ kiyya. Ahmad Jawaar Oromiyaa share godhi. Jawaar maqaan keenyu Jawaari. Bakkalcha, bakkalcha, bakkalcha. እሺ አምዬ ጅማ share አድርጉ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ቱ ቱ ቱ warri share hin godhin eenyuun inni akkana na jibbee hangaariidhaan lafa natti dukkaneessaaf? Isin immoo warri na jaallattanu, warra hangaarii kana onnee diimaadhaan harkaan gattanu, onnee diimaa buk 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 buk, onnee diimaa buk buk itti godhaati. Warra hangaarii kana hamilee cabsaasen immoo maalan diina qofan qaba moo nama na jaallatu hin qabu? Nama na jaallatu hin qabu an? Waynee Abdusee, nama 20 seen, nama 21 seentanii jirtu. Maasha Allah, alhamdulillah. Ilaa marata kee waa tokko isinitti hima, seenaa wayi. Ollaa keenya iyyuu qaalittii wayii sangaan jalaa badee, sangaa tokko itti qabdi. Du'aa kadhatte, barbaaddee arga, barbaaddee dhabdee. Yeroo magriibni darbee lafti dukkanaa'u, bakka biyya keenyatti yoo sangaan badee majaan nyaata jedhamee shakkama. Galtee sagaddee kaate, "Yaa Rabbii kiyya," jette. "Yooti sangaa kiyya naa mul'ifte maratan sii bitaa, dawriin sii bitaa," jette miskiina qaalittiin. "Ilaa yaa Rabbii kiyya, atumti sangaa koo akka majaan na jalaan nyaanne qofitti naa hambisi," jettee du'aa kadhatte. Achii dhotuma siin du'aa isan irra jirtu sangaan marrataa dhufe jedhaa ol seen. Maal jette seetan? "Rabbii sila dawriin sii bitaa, maratan sii bita," jettee waadaa galteef. Alhamdulillah, ilaa marata kee, alhamdulillah, ilaa dawrii kee. Kana caala Rabbiin baru alhamdulillaan isaaf waa hunda caala jechuudha. Miskiina jechuudha. Argitanii? An amma nama sila nama jaarraa amma nama 25tu na daawwachuu jira. Alhamdulillah, ilaa marata kee. Alhamdulillah, ilaa dawrii kenni jedhan isa kana. Yeera naaf godhe. Wayinee saadaa xaayir, wayya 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 duuriyye. Ijoolleen immoo ajala danuudha hoo maan isaa? ኔትወርክ በጣም ከባድ ነው። በእውነት ኔትወርክ ነው መሰለኝ። Namni ጂቱ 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 መሐመድ፣ oh my God, share አድርጊ። ወዮ አብዱሴ kiyya, yoo sirriitti boo'an malee Oromoon nama hin dhaga'u jechuudha. Sirriitti boo'uu qaba. Qoy dhaqee shunkurtii fudhadhee dhufee ijatti dibadhee boo'a malee. Imimmaan yoon buuse nama share naaf godhu natti himtu. Mee mee yoon ka'ee sirrumatti imimmaan buuse boo'e nama meeqa share naaf godha? Footoo nan kaafatinaa garuu, gaafan boo'u nan fokkisa waan ta'eef. Nama 18iin Doktor Abduseen jaallatamu. Galatoomaa warri share naaf gootan. Warri hangaarii natti guuraattan immoo aaddii jalaa isin baasuu wayyamoo adabattanii teessu. Hin jaallu an hangaarii, lafa naan marsiifti waan ta'eef. Ilaa kabajamaati, yoo na arrabsitan illee comment umaan na arrabsaa malee hangaarii naan kenninaan jaalladhu, dhugaan isin hima. Comment iidhaan akka barbaadde na arrabsi, hin block u. Garuu hangaarii isa ati ol faffacaaftu kana lafa naan maraa block si gochisiisa jechuudha. Hangaarii qofa natti hin darbina, waaqni isin eebbisu. Eenyu inni seenuu barbaadame? Nuuraa Mustafaa. Nama baay'ee of jalaa qabu wayii seensise, isa jalaa hiriyoonni isaa dhufanu maaloo Maaloo namni friendiin keessan baay'ee ergadhaa mee. Maaloo ergadhaa banaadha guestiin banaadha seenaatii doktora keessaniin abshir of. Indee boossee nun boolsisin nama 18 nama 20 meeqa nama 26 seentanii jirtu maashaa Allah Allahu akbar qoy amma sirriitti hin bu'a nama 30 illee seenu. Sheeriin isaa meeqa ta'uu qaba beektu nama 30 keessaa soddommanuu gochuu qaba jechuudha. Namni soddommanuu share naaf godha. Feesbuukiin guddaan na jalaa gubannaan taa'ee bo'aa jira kunoo qophaa koo. Waay waay uwwayi uwwayi kadiruu kadiruu uwwayi kadiruu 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 uwwayi kadiruu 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 juuntaa tanqaxaqqaxiu kadiruu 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 taraaraan qaxaqqaxiu kadiruu kadiruu kadiruu. Isti warri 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 hiriyoota koo taatanii namni baay'een isin jala jiru ergadhaati eventii isin ilaalee immoo namni hiriyoonni keessan haa dhufu. Share naaf namuma 50 naaf ga'a maaloo maaloo Oromoo kiyyaan isin hin mararu. Garaa isin hin nyaadhu doktorri keessan nama 30 illee utuu hin gahin gaafan daawwatamu. Baran hareeda baasee jechuudha nama guddaa ta'eera jedhu feesbuukiin irraa cufte miskiinonni rabbi isii habazzaru innal mubazziriina kaanuu ikhwaana shayaaxiin jedhan mubazzireedha warri feesbuukii koon irratti cuftee cuftee haazana keetu kun. Innal mubazziriina kaanuu ikhwaana shayaaxiin yaa ummatal feesbuuk al-magfuul warri feesbuukii koo cufaa jirtan. Tokko immoo piroofaayilii rasuulaa irra keewwattee hangaarii ol darbiti rabbi ishee qajeelchu yaa rabbi qajeelchiin. Ayi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi ishee qajeelchu obboleettii koo wallaahi. Rasuula kabajamaa kana piroofaayilii irra keewwattee obboleessa kee doktor Abdusee hangaarii ol guurta. الله يهديك يا أختي يا يا أخي يا أخي الله يهديك والله أنت أنت مسكين أنت ما تعرف أي حاجة أنت مسكين share naaf godha maaloo Oromoo kiyya maaloo nama Oromoo kiyya nammallee nama 30 wayin arga shabaqaa kiyya ta'een beeku garuu namni hangaarii ol duraa danuu wayin fakkaata. Uwwai kadiruu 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 uwwai kadiruu kadiruu. Nan huqqadhe warri hin huqqatte jedhaattan dhuguma nan huqqadhe yeroon hareeda baase nama guddaa ta'u kanatti huqqatte jettuusin ta'u gin warri hangaarii ol darbitanu doktorri isin jaallatu mee onni ol darbaa harki keessan fayyaa haa argatu. Isin mee qoy ana jibbuu kanarraa maal argattu yoo na jaallattan bar gammachuu argatta nama tokko jibbiteef sammuun kee firiin argatu maaliifan jibbe yoo jaallatte wal jaaladhaa jedhani rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam wal jaaladhaa wal jaaladhaa jedhani rasuula keenya jedhe maal goona tawaadadu ilaallu rasuulaachin nama meeqa share naaf godhe dara mee akkuma natti maa warri na jaallattanu nama meeqa share naaf godhee jira namooti 50 namooti 10 wayii share naaf godheera namooti 20 share naaf godheera Wallahi natti mul'ataan jiru warabbal kaaba asii namni natti mul'atu nama 34 qofa laam. Shabaqaa kiyyi qoyme cufeen irraa bahee waayifiin bana malee natti mul'ataan jiru nama meeqa akka ta'e. Sobdanii nama 200 300 naan jedhaa jirtu moo na gammachiisuuf hamilee koo eeguuf. Ta'u gahee shabaqaa sira antee antee miqinyaa yoon kibbinyi noo ba'uunatti tokko gowwaa naan jedha Liinaa Muhammad maqaa Liinaa jedhu kana baadhattee gaafa abbiseedhaan gowwaa. ይሄ አሁን ይሄ የተከበረ ሰው ጎዋ ስትይ አይደብርሽም? አይደብርሽም? የኔ ኬክ ቤት ቤት የኔ አመድ የኔ ቡልጉ ሊና መሐመድ ላኢላ መቃበር ደከና ባደቴ ወይኔ አብዱሴ ኽያ lakkoofsa tokko ergachuu qofatu hin taane kunoo ale waan akkantinii wayii isinii fida warri eventii ergachuu barbaaddan isii gadi xuyxanii request kan jedhu asumaan natti ergitu malee ana ofii isinii erguu hin danda'u warri seenuu barbaaddanu akkamitti request ergattan kan jedhu asii mallattoo wayii waan akka viidiyoo wayii isiniin fidu isii gadi tuqaati as natti erga akkasitti na biratti dhufee nama seene natti mul'isaa jechuudha. Obboleewwan kiyya kabajamtoota warri maqaa muslimaa baadhattanii shamarranis ta'a dhiiras ta'a doktora keessaniin gowwaa maaloo jettan waaqni bara jireenya keessanii isin qajeelchu dhugaan isiniin jedha. Mucaati maal taate naan jette tokko tokko abbichuu koo paartii badhaadhinaa abbichuu koo paartii badhaadhinaa jettee maal kun ilaa tokko mataa gad deebisaa ammas ashaankulliitti jettu wayii jira achi kana jedhee waaqni si haa qajeelchu maal ati namni guddaan koomintii xixiqqoo koomintii bara 2011 yeroo ree feesbuukiin dhufullee nama hin barroofnedha. Koomintii ati bara 2022 keessa Abdushee barreessitee kaate. Ila akkana jedhee ka'ee maala shaankulliitti akkas fokkiftu maaf ati ko silkuma keerraa gubi malee. Doktor laa ilaaha illallah maal isin isaan immoo abbichuu koo paartii badhaadhinaa jedha. Namni abbichuu jaallatu nama muudiin galeef. Dhugaan isin jedha yoo hammam siyaasa wallaalallee የአራዳ ልጆች በቃ ዝም ብሎ በቃ እኔ አራዳ ምናምን አራዳ ኦፍ ጎድቱ አብይን እንጃለደ ጀ አትሞጋ አብይን ዩን ጭቄሳታ ላ ኢለ አብቹ ኮ ፓርቲ በ ታው ግን መቃ አብይኛትን አብይ እቱ ሲያርገ ወረበል ካባ ከበላዳን እንዳንተ አይነት ጥሬ ነው የሚደግፈኝ ብሎ ወደ ግድግዳ ትቦታ አቲ የአራዳ ልጅ ሁን ንቃ መቃ አብይን በሌሲን መቃ ፓርቲ በዳዲናን በሌሲን ኮሜንቲ ጀለተ ዲደፍ ኧረ ይደብርሻል፣ ኧረ ይደብርሽ፣ በጥፊ ያዞርሻል። አብዮቱ ሲያርጌ dhugaan siin jedha. ማን ደግፈህ አለኝ አንተ ቆርቆንዳ siin jedhe. Ayyaanuu kiyya kabajamaa nigasuulliñ kibaruulliñ waaqni bara jireenya keessanii isiniif eebbisu warri sheernaaf gootan hundi keessanuu isinin jaalladha. Wallaahi caammaadhaan onnee keessa seenaa burraaqaa cal jedhaati. ዝም ብላችሁ ፈታ በሉ በቃ። warri sheer godhaattanuu fi sheer godhaa jirtanu cal jedha caammaadhaan yoo barbaaddan jechuudha seenaa fataa balu nuurubbat ዘንጡበት ፈታ በሉበት። ማን አባቱ ይጠይቃቸዋል? እስቲ ማን አባቱ ይጠይቃቸዋል? የዶክተር አብዱሴ ልብ ውስጥ በጫማ ከተት በተለይ ቺኮች ብትገቡ ደስ ይለኛል። በእውነት ነው የምላችሁ። እወይ ከድሮ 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 እወይ ከድሮ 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 Atuu nama akka tiiktookiitti nama sadi fa'i gizee tokkicha seensisa ta'ee feesbuukii kun das jedha. Wal bira naqxee paartii badhaadhinaatiif warra paartii morman teesseetuma dhaggeeffattan wal falmanuu kanatti. Gaafii jarri wal caqacaqanii wal falmanuu dhaggeeffattee iyyuu ati immoo mudiira taatee warri isinii ergame deebisaa akka gaafa namni isinitti qabe qabaa seenaa. ያዙ ተቀበሉ። እኔ መለስኩላቸዋ ሴና ግቡ ማለት ነው እላለሁ። ዶክተር አብደሴ ማለት ነው እ ላኢላሃ ሹኤብ nu ati ati sadeen gadda koomentii jalatti na arrabsaa turte shu'eeboo kiyya bareeda kiyya dhiisi dhiisi. Ati yoona utuu biyya keenyatti hin beeytani yeroo haaga'u eegnu yeroo leen siksinu dhoqqee intini bakkee keessaa haancaa kana fuunee teeppii tolfanna nama tolchanna jennee akkana akkana goone dhoqqee haancaadhaan bareechine tolchanna. Kan akka keetti 24 isaa tolchaan ture kan akka shu'eeb jedhanuun koomentii jala deeme yeroo hunda na arrabsu 22 isaa dhoqqee irraa akkana godhee harkatti tolchee funyaansa akkana godha. Si'uma kana fakkaata 22 jira amma yoon inni ijoollummaa kootiin tolchaa ture. Warri doktor Abdussee kana arrabsan warra balkaaba rabbinaaf ragaadha. Allahu ta'ala misikireenu dhoqqee irraa utuu haancaan jiraate akka intini jedhee qax godhee tolcheetan kun eenyuun yoo jenne fakkeenyuma kan kee lafa sii ka'a hoolota hoolaa gurgurattee biyyaa baate. እንዴት ዶክተር አብዱሴን ትሳደባላችሁ? ከብቶች እንዴት አባ ነው ዶክተር አብዱሴ የምትሳደበው? አንተ ስማ፣ አንተ ጮማ ደደብ ምን አባ ትሳደባለህ? jettaa dhigaa gaafa ija babaaftee arrabsuu barbaadde ani nama arrabsuu ergan dhiisee bubbuleen jira dhugaan isin jira. Akka duriitti balaa buuse tokkittii san daaboo kiyya yaade dhugaa dubbachuuf kaanee tokkittiyyee meexii vaantii godhaatii tokkittii san daaboo naa waamaa jalatti bareedduu koo yeexabbash xafteesh noo naaf qeeshinyaal ba'uudhat tokkittiyyee tokkittiyyee fadiilaan silaa biyya galte dhugaan isin jedha biliillee jechuun maqaan si erga biyya galte fadiilaa kadaritti jijjiirame jedhaa jiru. Biliilleen biyya galte jedhan marfamtee wallahi dargaggoonni biyya keessaa biliillee marsanii jedhan shugar maamiidha jennaan inni kaan hin dhidhiibaa biliillee intala abbaa jifaar jedhan biyyatti sooressa birrii qabaa barkuweetii galee intalli biyyattii han qeerroon caatii fudhatee biratti isiin kunoo qamisii bal'aa kana uffattee han biyyattii jechuudha. Warri beekan natti madheen gada dhagahee ወይኔ biliillee kiyya እንደዚህ ተከበሽ የቃምሽ ነው እንደ ምናምን ብዬ በቅናት ልሞት kunoo hixaannin aara dargaggeessitti marsee biliillee keenya fadiilaa keenya baga nagaan dhufte kuweetii waggaa 8 turtee birrii guurtee dhufte jennaan inni kaan asii kana godha inni kaan caatii afaan kaa'a jedhan. Tokkittii sandaaboo kana dhageessee anis galeetan sandaaboo keessatti qeerroon natti marsee akkasitti taka bibbee qeerroon badhaadhinaa na dhidhiibuu qaba mattaashat አለብኝ ማሳጅ መደረግ አለብኝ jettee balaa buusaatee jechuudha dhaga'e tokkittiyyee naaf qeeshinyaal አንቺም እንደ biliillee መግባት አለብሽ በእውነት ማለት ነው። Gurguddaa jira. Ammas immoo gaafa qananiin kun galte qananii Oromoo kun ስትገባ ተከባ ማለት ነው። እንደ ብሊሌ ሆርማፕ ትደረጋለች። እንደዚህ ማሳጅ ምናምን አፍታም ናት። ኮምቦርታ በላ kana uffattee kan kuweetii irraa fudhatte shiitii jedhama miti እዚሁtti ታስገባለች። ብሊሌ yookiin biliiliyye naafqeeshin baguma galtee qeerroon si marsee akkasitti si dhidhi share godha biraan naagaa yaadeen jira dhugaan isin jedha. Wanti yaade baay'ee qananiin tala Oromoo kana biliilleen tala Abbaa Jifaar yookiin Fadiilaa yookiin Tokkittii Sandaaboo yookiin Zabidaruu jechuu kiyya warra maqaa moggaaseef Zabidaruu yookiin Zaaraadha maal maqaan siin dhugaa. Zabidaruu irraa kara Zaaraatti moggaate Tokkittii Sandaaboo biliillee qananiin tala Oromoo warra kana gaafa biyya galan qeerroon biyya keessaa jechuudha laa harka qaqqajeelfatee maasaaj laadarg ምናምን ማለት ነው። ተከባችሁ ምናምን ጫቲ inni kaan afaan kaan inni kaan bunaasi itti qaba እንደዚህ ምናምን ማለት ነው። ወይኔ biliillee na dhiiftee galuun kee garuu baay'ee tokko rabbumaaf jecha na jibbitanii baay'een keessan an garuu biliillee yaadeen du'aadha siin biyya keessa qeerroon marfamtee dhidhiibamte jechuudha. እንደዚህ ምናምን ማለት ነው። ሆርማፕ ትደር እኔ በቅናት ልሞት ነው። Tokkittii Sandaaboo ati akka otuu natti himin galtee qeerroon marsanii sin dhidhiibne waamicha sii godha asirratti. Tokkittii Sandaaboo amaanaa amaanaa rabbii jedhaati tokkittii koo naa eegaa tokkittii kiyya bareedduu kiyya. Diqqoo akka biliilleetti otuu natti himin galtee qeerroon si marsee caatii afaan si kaa'e sitti marsee si dhidhiibnaan ehee qinaatii galleenyaan ይሞታለሁ በእውነት ሞታለሁ ማለት soba seetu an dhugaadhuma waan hin dhaga'ine isinitti himaa jira. Amma biliilleen jimmaan keessaa eessa akka taate maannaadha moo eessa mee warri beektan mee koomentii jalatti ijoollee biliilleen akkan dhaga'etti. Warri beektan biliilleen amma maannaadha ta'ee aggaaroo taate sigimoo taate kanan addan hin baafatin malee qeerroon erga siin biyya galte jedhan inni kaan saanxaasii baatee duuka deema jedhan inni kaan qamisii isa dudduubaan lafa harkisu baadhatee duuka deema jedhan birriin akka intinidha. Diyaasporaa naata baalukka ስለሆነች ማለት ነው። Koomentii kana cal jettanii kolfinaa share naaf godhaa feesbuukiin kun isaaraadha. Ani isin bashannansiisuudhaaf yoomin takkaa rafee beekaan waan dhugaa dhugaa isinitti hime. Tokkittii Sandaaboo በጣም ወድሻለሁ በእውነት maalo share godhaa naa fidaa sagalee si yaadeera erga na bulooyte bubbulte. Ay biliillee intin tokkittiyyee. Tokkee dheengadda fooqii irraa kuftee miilli cabe jennaan baay'ee gadda guddaa natti dhaga'ame. Fooqii irraa kuftee miilli cabe gaafa intini ji'a meeqa dura. Rabbiin baga naaf fayyiteetti natti fakkaatama. Baguma naaf fayyite bareedduu koo. Mahadii Nugus. Antee Nugus ne አሁን arrabbumaaf jedheen si jibbaa. Laa ilaaha yoona inni akkanaa isa biliillee jechuudha biyyatti. Itti marsee eegaaru akka keetii kana obboleewwan kee warri biliilleef saanxaa baate jechuudha. Biliillee kana inni siin ciifte miila sii kana dhidhiibee biliilliyyee biliillee fadiyyee faduu koo ምናምን jedhaaru isa akka kee koomentii jalatti rabbiif jechan si jibba. Galii biliillee dhidhiibi ana maal na jibbitaa miti. Yoo barbaadde immoo tokkittii Sandaaboo fudhuu galii dhidhiibi. Ana as teessee koomentii irra sin jibba jechuun na jibbuu irratti tokkittii Sandaaboo dhidhiibdee caatii afaan keessa itti marsitee wajjiniin qama'uu sii wayyu yaa buut. Share godhaa. Yoo barbaaddes qananiin tala maali jettanuun sana maqaa namni beektan naa barreessaa qananii maqaa sana qananii jedhee waamu dhugaa dubbachuuf. Qananii jedhee waamuun natti ulfaata waan ta'eef warri beektan maqaa isiisa noormaala naa barreessaa. Qananii jettanii waamuu ni kabdaal. Qananii. Qananii. Maqaa isiisa dhugaa barreessi warri itti dhiyaanyaan beektu maqaa qananii jettu. Zabidaruu nan beeka sila. Kan biliillee akka fadiilaa ta'e barree jirra. Kan qananii barreessaa qananiin tala Oromoo. Yaa duqeet alkalb. Duqeet. Barreessi jabaadhuti. Warri share godhaa jirtan galatoomaa. Warri share godhaa jirtan galatoomaa ulfaadhaa. Baay'een isin jaalladha. Dhugaan isinii jedha. Share godhaa maqaa qananii isa orjinaala isa biyyatti isiin itti waamamtu warri naa barreesse badhaasa qaba kaardii abbaa birrii 500. Kaardii Biyyattis ni ergina. Badhaasa maqaa Qananii Oromoo si jettu maqaa si isa dhugaa namni koomentii jalatti naa barreesse amma badhaasa birrii 500 qaba. Dhugaa share godhaa immoo. Share godhaa. Namni maqaa isa sirrii deebise badhaasa guddaa akka noobeeliitti isin badhaasa jechuudha. Bataam kabbaada ነው. Isti maqaa si maqaan si. Barreessaa akka qoosaa dhiisaati maqaa Qananii Oromoo jedhu isa dhugaa biyyaa namni naa barreessitan badhaasa guddaa akka noobeeliitti isin badhaasa. Maaliif? Akkuma kan biliillee intala Abbaa Jifaar Fadiilaa ta'uutti qorannee irra geenye, akkuma kan Tokkittii Sandaaboo Zabidaruu ta'uutti qorannee irra geenye, kan Qananii Oromootis jabaadhaatii barreessaatii naa fida. Jabaadhaa gaa jabaadhaa. Jabaadhaa maal isin hin barreessitanuu? Sharafeedha sharafee. Sharafee maqaan akkana akkana wuu jettu wayimaa sharafee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والكون. Sharafee miti. Asaantii sobannis asanaati. Laa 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 asanaatis hin ta'u kun. No. Garaan isin dhukkubeera waan ta'eef nagaan naaf tura. Warri Feesbuukiin kun kan abdusee ta'uun bariin kan saaniiti share naaf godhaa. Warri Oromoo taatanii na jaallattanus, warri Biltsiginnaa taatanii na jaallattanus, warri Biltsiginnaa taatanii na jibbitanus share godhaa. Garaan isin jaaladha. Galatoomaa isin jaallata Dr. Abduseen. Bye.